Harka fuuni akkam jirtu hordoftoota OBN kuni qophii hello doctor yeroo mara kallattiidhaan dhimma fayyaadhaan wal qabatu irratti mana keessan teessanii wal'aansa irraa fudhattan akkasumas gorsaa gaafii fi yaadaan kan itti gabbistan. Har'a ayyaana jala bultii ayyaana qilleessa beeffachuudhaan waa'ee dhukkuboota daddarboon taane dhukkuboota dagatamoo ta'an biyya keessatti baay'ee hawaasa miidhaatiin jiran akkasumas dhukkuboota kanneen akka kansarii kanneen akka sukkaaraatii fi ayyaana kanaan wal qabsiisnee immoo odeeffannoo qabaachuu isin qabdan irratti odeeffannoo garagaraa qabannee isin midhaaneera. Kana malees waldaan hakimoota Oromiyaas qophii kana sabeeffachuudhaan jechuudha warra ayyaaneffatoota ayyaana kanaa ta'aniif baga jala bultiidhaan geessan jechuudhaanis akkasumas kaayoo isaaniitiif ergaa isaaniis isiniif dabarsuudha iddoo kanatti argamanii isaan keessaa Dr. Solan Baqqalaa Pirezidaantii Waldaa Hakimoota Oromiyaati akkasumas Dr. Jilcha Dirribii Barreessaa Waliigalaa Waldaa Hakimoota Oromiyaatiif akkasumas ispeeshaalistii wal'aansa dhukkuba kansariiti as Yuunivarsiitii Finfinneetti hospitaala Xuqur Ambassaatti bakka nagaan nu dhuftan. Hayyee mee eegaluudhaaf waldaan misooma Oromiyaatiin waldaan hakimoota Oromiyaa hojiiwwan adda addaas hojjetaa tureera. Mee sanaan dura mee dhukkuboota daddarboon taane jechuun maal jechuudha? Dhukkuboota kam mee pirezidaantii waldichaa irraa eegallaati? Tole warri OBN baay'ee nu affeeruu keessaniif ulfaadhaa isiniin jenna. Taansee hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga ayyaana qillee geessanii jechuun barbaada. Gaaffii ati naa gaafattetti kallattiimaan darbaasa kan waldaa hakimoota Oromiyaa booddee nu deebitee yaada. Dhibeewwan daddarboon taane dhibeewwan daddarboo ta'an waan ijaan hin argamneen dhufanii miidhaa namarraan yookaan dhibee namarraan kan ga'an jenneeti hiikna. Warra daddarboon taane kan ammoo warra akka dhibee sukkaaraa organizimii yookaan immoo waan ijaan hin argamneen dhufa miti kuni warra akka dhiibboo dhiigaa warra akka dhibee honnee warra akka kaansarii wajjin wal qabatanii warra akka dhibee qancaroo rakkoo kalee wajjin wal qabatan kun dhibeewwan daddarboo hin taane jedhamaniiti kan isaanii ramadamanii. Kanaaf dhibeen daddarboo hin taane jechuun waan ijaan hin argan akka warra kaanii organizimii kan biraatiin dhufu hin taane haala jireenya keenyaa, haala nyaata keenyaa, amala jireenya oolmaa fi bultii jireenya keenyaa wajjin wal qabatanii kan fayyaa namaa irratti miidhaa geessisan jechuudha gabaabaatti. Mee Dr. Jilchatti dhufaa isinis maal jettu waan kanarratti hawaasni maal hubachuu qaba? Tole anillee akkasuma guddaa galatamaan jedha waldaa hakimoota Oromiyaa sagantaa hello doctor irratti OBN affeeruu isaatiif akkasumas hordoftoota amantaa kiristaanaa ayyaana qillee jala bultii ayyaaneffachaa jiraniif baga ayyaana qilleetiin isin ga'e jechuun barbaada. Egaa dhibeewwan daddarboo hin taane afaan Ingiliffaatiin non communicable disease maalidha yeroo jennu dhibeewwan kun akkuma sila Dr. Solan eeruu danda'etti dhibeewwan nama tokkorraa nama biraatti hin daddarbinidha. Dhibeewwan gama lamaatiin ilaaluu dandeenya. Dhibeewwan daddarboo ta'an jiru kanneen akka infeeshiniidhaan dhufan nama tokkorraa gara nama biraatti darbuu danda'an akkasumas dhibeewwan immoo hin daddarbine jiru namni tokko qabamee nama biraatti hin darbu. Egaa akka biyya keenyaatti baay'inaan dhibeewwan daddarboo ni beekamu. Namni baay'ee ni qabama, namni baay'ees ittiin lubbuusaa dhabuu danda'eera. Kun rakkoo cimaa ture biyya keenya ammallee rakkoo ta'etu jira. Yeroo ammaa kana immoo rakkoowwan daddarboo ta'an caalaa dhibeewwan daddarboo hin taane daran dabalaa jira biyya keenyatti. Egaa dhibeewwan daddarboo hin taane yeroo jennu dhibeewwan akka dhibee onnee fi ujummoo dhiigaa, dhibee kaansarii, dhibee dhiibbaa dhiigaa, dhibee sukkaaraa akkasumas immoo dhibeewwan somba irratti uumaman kan akka chronic obstructive pulmonary disease kan jedhamu jira. Akkasumas dhibeewwan kalee fi kanneen biroo kan of keessatti qabatudha. Egaa akka biyya keenyaatti yeroo ilaallu dhibeewwan daddarboo ta'an rakkoo guddaa uumaniitu jiru. Namoonni baay'een ni qabamu, lubbuu isaanis ni dhabu, rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa turanii mootummaanis gama fayyaatiin rakkoowwan kana furuudhaaf dhama'aa jira. Dhamaattii kana keessa osoo jiru immoo dhibeewwan hin daddarbine garmalee dabaluudhaan biyya keenyatti rakkoo guddaa uumaa jiru. Yeroo ammaa kana akka odeeffannoon agarsiisutti namoota biyya keenyatti
parsantii dhibba keessaa yoo baasnu parsantii 38 ol namoonni kan du'an dhibeewwan daddarboo hin taaneetiin. Kun immoo gara magaalotaatti yeroo dhufnu kana caalaa ni dabala. Dhiyeenya Finfinneetti qorannoo adeemsifameefiin dhibeewwan namoonni ittiin qaban keessaa parsantiin 52 ol ta'u dhibeewwan daddarboo hin taane akka ta'edha kan mul'isu. Kun jechuun egaa dhibeewwan daddarboo guddaa akka ta'etti osoo ilaalaa jirutti dhibeewwan daddarboo hin taane isa caalaa hammaatanii jabaatanii baay'atanii uummata keenyatti dhufaa akka jiran kan itti hubannudha jechuudha. Hayyee egaa toora bilbila keenya 0111261211 0111261211 ergaa gabaabaa 8331 yaada keessaniin ga'uu dandeessu. Dhukkuboota daddarboo hin taane dhukkuboota kanneen akka sukkaaraa, dhiibbaa dhiigaa, dhukkuboota kansariidhaan wal qabatan hedduu yeroo ammaa kana haala jiruu keenyaa wal qabateetiin dabalaatiin jiraadha. Akkaataa akkuma inni jedhanii. Kanaafuu maal gochuu qabnaa, maal of eeggachuu qabnaa kan jedhu ayyaana qilleensa eeffachuudhaanis dhukkubsattoonni kunneen ni jiru. Dhukkubsattoonni kunneen of eeggannoon isaan taasisuu qaban maalidha? Ayyaanni waan jiraateef manatti affeeramaniif qofa waan argan waan haakimni dhoowwu sana soorachuu qabu moo dhiisuu qabu? Of eeggannoon taasisuu qaban maalidha? Kanarratti yaada qabaattan ergaa gabaabaa 8331 nu erguu dandeessu. Toora bilbila keenyas ammas irra deema 0111261211 bilbiluu dandeessu jechuudha. Mee dhukkuboota tokkoon addaan baasnee ilaalla. Ayyaana qilleensa eeffachuudhaan dhukkubsattoonni dhukkuba daddarboo hin taane kunniin hedduun jiraachuu danda'u. Namoonni kunniin mee maal irraa of eeguu qabu? Dhukkubni kun maal fa'aa dhufaa? Dhukkuba sukkaaraa mee ilaallu? Tole baay'ee galatoomii. Dhibee kanaan namoonni jiraachuu danda'u. Jirus baay'inaan jiru amma biyya keenya keessatti. Akkuma Dr. Jilchaan kaasee dhibeewwan daddarboo hin taane kun jireenyi keenya gara sochii qaamaa miillaan deemurraa gara konkolaataan deemutti dhufeera. Bakka hojiitti namoonni keenya konkolaataan deemanii dhaqanii liiftiin ol ba'anii yookaan gadi bu'anii teessumarra taa'aa oolanii achi immoo konkolaataan galanii jireenyi isaanii kana fakkaate. Laayif istaayiliin keenya akkasirra jira. Inni lammaffaan haalli nyaata keenya namoonni gara baadiyyaa jiraatan akkaataa isaan itti har'a jiraatan yookaan immoo kanaan dura jiraachaa turanii fi gara magaalaatti guddinni erga dhufee magaalaatti namni erga galee booda haalli nyaata keenyaa garmalee jijjiirameera. Inni biraan namootni waan alkoolii kana amala ammayyummaa godhatanii alkoolii baay'inaan fayyadamuu irratti namoonni baay'inaan mul'achaa jiru. Warri xuuxan kun sigaaraa kan xuuxan sigaaraa qofa miti wantoota xuuxamoonni baay'een jira. Kun jireenya namoota keenyaa guutummaa guutuutti gara kanatti naannesseera. Kallattiin waan amma itti dhufuudhaaf dhibeen sukkaaraa, dhibee metabolic disorder yookaan immoo borcama wal nyaatinsaa fi akkaataa itti nyaanni nanna keenya keessatti hojiirra oolu wajjiniin metaaboliizimii nanna keenyaa wajjiniin wal qabata. Akka beektotni dhibee kanaa hiikanitti dhibeen sukkaaraa gosoota adda addaatu jira. Dhibee gosa tokkoffaa. Tolemee Dooktar al tokkotti dhufna maamila tokko galfanna. Heloo. Heloo. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Hello? Hello? Kam jirtan nagaa jirtu? Fayyaadha. Televiziiniidhaan dhageeffachaa jirta. Kallattiidhaan akka bilbilaan waliin dubbannu televiziinii sana durraa cufi osoo yookaan irraa fagaadhu. Dhufeera. Hayyee mee gaafii fi yaada qabdu dooktorootaaf gaafadhu. Televiziinii hordofaatta dhiifama kanaaf. Televiziinii hordofaatta. Cufneerra. Hin cufne akka hin cufne argaa jira. Televiziinii hordofaatta. Amma sirriitti dhaga'uu jirra. Kanaaf na wajjin haasa'e. Televiziiniin hordofin. Gaafii dooktorootaaf yoo barbaade dooktor Soolaniif yoo barbaade dooktor Jilchaadhaaf gaafii gaafachuu dandeessa. Sajiin amaan boorjaadhama. Hayyee sajiin. Tole. Mee gaafii kee itti fufi. Sajiin akkamitti wal somnare televiziinii dhaga'uu jirtaa bar si argaara. Hayyee kanaaf nu geggeessaa.
Egaa hordoftoota keenya yeroo bilbiltan jechuudha kallattiidhaan akka dhaggeeffannuuf televiizyinii hordofuu qabdan yookaan televiizyinii irraa fagaachuu qabdan jechuudha. Sababiin isin yeroo televiizyiniidhaan hordoftan nuti asii argina yookaan hin dhageenya yookaan waan ittiin beeknu qabna jechuudha. Kanaafuu Dr. Solan itti fuftaa. Gosoota isaa yoo ilaalle gaarii ta'a. Maaliif wal'aansi isaa sanarratti hundaa'a. Eeggannaan godhamu malee baay'inni isaa wal fakkaatu amma ta'e garaagarummaan qabaata. Dhibee sukkaaraa gosa tokkoffaa kan jennu jira. Dhibeen kun yeroo baay'ee insuliinii kan jennu jira namni keenya keessaati. Mi'eessituu namni keenya keessaa sukkaarri namni keenya keessaa madaalliidhaan akka jiraatu kan eegu jira. Guutummaa guutuutti insuliiniin kun namni keessaati yoo dhibee gosti dhibee sukkaaraa nu qabu gosa tokkoffaa kanadha. Inni lammaffaan gosa dhibee sukkaaraa gosa lammaffaa jedhama. Inni kun insuliinii namni keenya keessa jiraachuu danda'a. Yookaan hammammii isaatu gad bu'aa ta'a. Jiraatee hammammiin barbaachisaa ta'e namni keessaa dhibee gadi bu'aa ta'uu danda'a. Yookaan immoo innumti jiru tishuu irratti yookaan immoo iddoo dhaqeetti sukkaarri hojii hojjetu irratti hojii sana akka inni hin hojjenneef danqaan jiraachuu danda'a. Inni kun isa lammaffaati. Inni sadaffaan dhibee sukkaaraa ulfaa wajjin wal qabatee yeroo umurii ulfaa dhufu. Inni arfaffaan dhibeewwan adda addaa kan akka wanni qorichaa fakkeenyaaf namoonni qoricha tokko tokko fudhatan side effectiinsaa yookaan immoo wanti hin yaadamne wanti qorichi sun laatameefiin ala qorichi sun fiduu danda'u sukkaara namatti uumuu danda'a. Kun arfan ramaddii dhibee sukkaaraati. Dhibeen sukkaaraa baay'inaan warri amma jennu kun vaayirasiidhaan fakkeenyaaf rajiijii jenna pankiriyaasii jechuudha. Rajiijii keenya irratti vaayirasiidhaan rakkoon jiraate yookaan immoo hortee keessaa keessumaati warra sadarkaa jalqabaa irratti fakkeenyaaf haadha, adaadaa, abbaa, obbolaa kana kanaan keessatti rakkoon sun yoo jiraate achirraati dhaalamuu danda'a. Akkuma nama siin jedhe qorichoota nuuni waan biraatiin fudhannu wajjin wal qabatee dhufuu danda'a. Kun sababoota dhibee kana fidanidha. Dhibeen kun akka biyya keenyaatti bal'inaan mul'ata. Bal'inaan maaliif rakkoo isaa waan amma kaasne waan jireenya keenya wajjin wal qabatan baay'eetu jira waan ta'eef jechuudha. Haalli hubannoo namoonni keenya dhibee kana ofirraa ittisuu keessatti wal'aansa isaa akkamitti hordofuu akka qabaatan keessatti qaban gadi bu'aadha. Carraan uummanni kana hubachuu danda'uudha. Waltajjiin ati kanarratti uummata hubachiistu yookaan immoo durammaa baay'een keenya beekuu dandeenya. Mana wal'aansaa yeroo deemnu utuu namni tokko yoo wallaanamin hojiin utuu hin jalqabamin hojiiwwan hojjetaman warra akkasitti. Barnoota fayyaatu laatamaa jechuudha dhibeewwan kanas haa ta'u kanneen biroo irratti. Warri kun amma si'ana gadi bu'iinsa qabu akka duraatti aktiivlii yookaan immoo itti fufiinsaan gaggeeffamaa waan hin jirreef hubannoon namootaa gadi bu'aadha. Miidiyaalee irratti wantoonni akkasii akka carraa ta'e heloo dookteriin keessan sagantaa kana uummata keenyaaf geessisa malee qaawwi karaa sanas jira. Kanaaf hubannaa karaa sana jiru hanqina waan qabuuf bal'inaan uummata keenya keessatti mul'ataati kan inni jiru. Kana fakkaata ka'umsi isaa fi qoodamni isaa kana fakkaata isattaan immoo yeroo itti dhuftu. Dhukkuba sukkaaraa wal qabatee jiruudhaan wal qabatee akkasumas guyyaa ayyaanaa kana immoo sukkaaraa wal qabsiisnee dhukkubsattoonni kunniin maal gochuu qabanii warri dhukkubsattoota hin taanes of eeggannoo isaan beekuu qaban maatii isaaniitiif ofii isaaniitiif maal beekuu qaban kan jedhu irratti kaasa. Mee gama kansarittis dhufna. Dhimma Itoophiyaa keessatti iddoon dhukkuba kansariidhaaf kenname xiqqoodha. Dhukkubichi immoo baay'ee guddaadha kan jedhu nuti jiru yaadan. Kana maalirraa kaastanii kan jedhan kan jiru wal'aansi kan kennamu keemootiraappii, raadiyootiraappii, wal'aansota adda addaatu jira. Biyya keenya keessatti baay'inaan hin jiru. Dabaree osoo eenyuu du'anis kan jedhamu jiru maatii irraas kan komii kaasan. Mee dhukkuba kansarii kana akkamittiin ilaallaa? Warri hakiimoota dhukkuba kansarii kun maal jedhu mee dhukkuba kansarii kana duuba haa ibsinu. Tole egaa dhukkubni kansarii dhibeewwan daddarboo hin taane keessaa isa tokkodha. Akka addunyaatti illee xiyyeeffannoon itti kennameera. Akka addunyaatti sagantaawwan gurguddaa lamni baroota darban keessatti tokko kan xumure tokko kan keessatti darbaa jiru tokkotu jira. Innis Millennium Development Goal kan jedhamu jira, galma misooma barkumee kan jedhamu akkasumas Sustainable Development Goal kan jedhamu jira, galma walitti fufiinsa misoomaa kan jedhamu jechuudha. Millennium Development kan jedhu goolabni amma Sustainable Development Goal kan jedhamudha. Millennium Development Goal biyyoota guddachaa jiran qofaaf kan dhiyaate qophaa'e yeroo ta'u Sustainable Development Goal yookaan galma walitti fufiinsa misoomaa kan jedhamu kan immoo biyyoonni hunduu addunyaa irratti
jedhan irratti wal mari'atanii mootummoonni irratti wal mari'atanii kana galmaan ga'uu qabna jedhanii yeroo kaa'anii fi kan itti galan jira. Kun egaa waan hundayyuu seektara hundayyuu kan of keessaa qabu yeroo ta'u seektara fayyaa qofa baasnee yeroo ilaallu Millennium Development Goaliin dhibeewwan daddarbanii fi kan haadholii kan ijoollee qofa kan of keessatti hammatee ture. Kan haadholii kan ijoollee dhibee TB, HIV fi akkasumas dhibee busaa kan of keessatti qabatu ture. Amma dura akka addunyaa dhibeewwan hin daddarbine dabaluu isaarraa kan ka'e galmi inni haaraa Sustainable Development Goal kan immoo galma walitti fufiinsa misoomaa inni jedhamu kun dhibeewwan daddarboo hin taane 4 mootummoonni kun biyyoonni hunduu xiyyeeffannaadhaan akka hojjetan sirriitti barreessee sirriitti irratti karoora qabateetu jira. Egaa biyyoonni kana mallatteessan biyya keenya dabalatee kan irratti hojjechuu qabu. Dhibeewwan kun maalidha yeroo jennu dhibeen jalqabaa dhibeewwan onnee fi dhibee ujummoota dhiigaadha. Dhibeen lammaffaa immoo dhibee kaansariiti. Dhibeen sadaffaa immoo dhibee dhiibbaa dhiigaa, dhibee sukkaaraa akkasumas hojii wal qabatee kan dhufu dhibee istirookii yookaan immoo dhibee narvii sammuu keessa kan dhufudha. Dhibeen inni arfaffaa immoo dhibee sombaa, sigaara xuuxuu akkasumas mana keessatti aaraan kan dhufu dhibee chronic pulmonary disease kan jedhamudha. Kun egaa xiyyeeffannoon guddaa akka addunyaa dhibeewwan arfan kanaaf kennamu isa kana keessaa immoo dhibee kaansariidhaaf xiyyeeffannaan guddaa akka addunyaatti kennamu. Doktor Hayyee. Hello. Hello. Akkam jirtu? Fayyaa jirtu? Akkam jirtu? Fayyaa walaa barru eenyu jedhu? Godina Shawaa Kaabaa Aanaa Wacaalirraa Fiqaaduu Bareedoon jedhama. Hayyee Fiqaadumee gaafii keessan akkasumas yaada soo qabaattan. Gaafii lama qabaa. Hayyee. Inni tokkoffaan akkuma doktoroonni achirraa nu kaasanitti dhibeewwan yeroo baay'ee hawaasa keenya rakkisaa jiran dhibeewwan daddarboo hin ta'in kana daran baay'achaa jira. Akkasumas keessattuu dhibee sukkaaraa yoo fudhanne amma kallattiidhaan nu kaa'aa jira. Dhibee sukkaaraa kanarratti yeroo baay'ee wantoota akka lallaafaa waan akkasii kana jedhama. Garuu wantoonni mi'aawaa ta'an hundi dhibeewwan sukkaaraa nu qabsiisuu danda'u kan jedhu sanii wantoonni mi'aawoo ta'an jechuudha. Akkasumas immoo lammaffaa hereditarii yookaan immoo dhalootan fakkeenyaaf haadharraa gara ilmootti wantoonni akkasii kun yeroo baay'ee ni jedhama. Kun immoo hammam dhugaadha yoo wantoota dhibeewwan akka dhibee sukkaaraa yoo fudhanne wantoota akkasii kanarratti maal fakkaata kan jedhu san gaafii isin dhiyeessuun barbaade. Hayyee. San dura baga ayyaana jala bultii ayyaana qilleetti isin ga'ee jiraadhaa ulfaadhaa isin jedha. Hayyee sillee baga ittiin ga'e akkasumas hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaan baga jala bultii ayyaana qilleetti isin ga'e. Fiqaaduus galatoomii. Ishinu jiraadha. Hayyee Dr. Jilchaan itti fufaa yaada jalqabnee kana booddattis dhoofna. Kanaaf akka addunyaatti dhibeewwan daddarboo hin taane dabaluu isaanii irratti xiyyeeffannoon guddaa kennameera. Biyyi keenyas galma kanaaf akka fudhachuu isheetti dhibeewwan kanaaf xiyyeeffannaa akka kennitu kan eegamu. Biyyoota guddachaa jiran yeroo ilaallu egaa double burden jedhu akka addunyaatti. Biyyoonni guddatan dhibeewwan daddarboo ta'an to'achuu danda'aniiru. Almost baay'inaan to'ataniiru. Biyyi keenya ganaa kana guutummaa guutuutti hin jirtu. Osoo kanarra jirtutti dhibeewwan daddarboo hin taane immoo dabalaa jiru. Kanaafuu rakkoon lamaanuu dhiibbaa guddaa uumaniitu jiru jechuudha akka biyya keenyaatti. Kanaaf double burden dhiibbaa wanta lamarraa dhufuutiin dhimmi fayyaa keenya ittiin chaalenjiin itti uumamaa jira jechuudha. Egaa kana hojii wal qabsiisnee dhibee kaansariitti yeroo dhufnu akka biyya keenyaatti akkuma addunyaa hojii wal qabatee dhibeen kaansarii garmalee dabalaa jira. Akka addunyaatti illee yeroo ilaalamu biyyoonni guddatan dhibee kaansariidhaan beekamu ture. Biyyoonni guddachaa hin jirre akka Itoophiyaa immoo gama garaagaraatiin tokkoffaa osoo jiraatee iyyuu yeroo baay'ee baruun hin danda'amu dhibee kaansarii ta'uu dhiisuusaa kana dura jechuudha. Amma garuu sababa garaagaraatiin dabalaa jira. Gara dhibba keessaa parsantii 80 dhibee kaansariitiin kan du'u biyyoota saharaatiin gadi jiran biyyoota hiyyeessaa akka Itoophiyaatti jedhameetu istaatistiin kan mul'isu. Kanaaf biyyoota kana keessatti dhibeen kaansarii garmalee dabalaa jira. Biyyoota guddatan keessaa yeroo hir'achaa jiru dhufeetti jechuudha. Akka Itoophiyaattis dhibeen kaansarii garmalee dabalaa jira. Istaatistii waggaa 5 dura hojjetamee akka mul'isutti parsantiin 5 namoota du'an keessaa akka Itoophiyaatti parsantiin 5 namoonni du'an dhibee kaansariitiin. Egaa kun lakkoofsi isaa gadi xiqqaateetu. Maaliif dhibeen kaansarii namoonni manatti du'uu
kilinikatti yeroo baay'ee hospitaala gurguddaatti waan hin dhufneef lakkoofsa sirriitti argachuun hin danda'amu. Gara namoota 60,000 illee akkasuma du'a akka jirantu gabaasni kan mul'isu. Dhiyeenya illee akka qorannoon hospitaala Xiquur Ambassaatti godhametti waggaa tokko keessatti namoonni hospitaala Xiquur Ambassaa dhufan keessaa inni jalqaba irra jiru dhibee kaansariiti. Kun egaa dhibichi hagam dabalaa akka jiru kan agarsiisudha. Egaa dhibeen kaansarii yeroo ammaa kanatti dhibee yaalamuu baramuu danda'u akkasumas yaalamuu danda'udha. Maaliif dabalee yeroo jennu tokkoffaa haalli jiruuf jireenya namootaa geeddaramaa jira. Dhibeewwan daddarboo hin taane akka walii galatti risk faaktirii yookaan wantoonni kanaaf nama saaxila baasan wal fakkaatan jiru. Lammaffaa immoo dhibeewwan kun hospitaalattis baramaa dhufaniiru. Meeshaawwan garaagaraatiin jechuudha. Egaa kun lakkoofsa sirriitti baramaa akka dhufu gochaa waan jiruuf dhibeen kaansarii kun sirriitti dabalaa dhufeera. Kanaaf akka hospitaala Xiquur Ambassaatti egaa yeroo ilaallu dhukkubsataan garmalee dhufa garmalee bakka hundaatu nu bira dhufu. Yeroo nu bira dhufan immoo yaalamanii dhibee isaan qaban baruu qabna. Dhibee isaan baran dabarree booda immoo sadarkaan al tokkotti dhufna. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa galata waaqayyo. Fayyaadha walaa barru? Marshii moo'ii jedhama. Eenyu? Marshii moo'ii Dassaaleny jedhama. Marshii eeshee? Godina Shawaa Lixaa Amboo. Shawaa Lixaa Amboo eeshee? Magaalaa Baaqorraa. Hayyee gaafii qabdu meetti fufi? Hayyee dhukkuboota daddarboo irratti dooktoronni amma yaada kennaa jiru. Tole. Dhukkuboonni daddarboo kun akka fakkeenyaaf dhibee sukkaaraa fi dhaqaasaa dhibba toonni. Sanyii irraa gara sanyii darbuu danda'u. Tole. Dabalataan. Dhukkuboonni haadha irraa gara daa'imaatti yeroo da'umsaa hin darba jedhamee dubbatamaa jira. Inni kun immoo afaan qabatamaadha. Isaan irratti hojii sajjaa nu dagale. Tole. Hayyee. Sii deebi'a. Baay'ee galatoomii. Dhukkuboota daddarboo hin taane kanneen sanyiidhaan wal qabsiisuun haadharraa gara daa'imatti yookaan daa'ima garaa keessa jirutti akkamiin akka darbu irratti yaada ka'ee yaada isin dura Fiqaaduun kaases wal qabataa itti fufiyaati. Kanaafuu dhibeen kaansarii kun dabalaa jira. Namoonni baay'ee gara hospitaala keenyatti akka dhufan biyyattiitti akka dabalee ilaalaa jirra. Garuu bakki dhibeen kaansarii yaalamu hospitaala Xiquur Ambassaa qofadha. Kun immoo egaa yaalumsi dhibee kaansarii keemooteraappii, reediyoteraappii akkasumas baqaqsanii hodhuu kanneen biroollee ni jiru. Chemotherapy, radiotherapy, endocrine treatment kan jedhamu jira. Surgical management, targeted agents kan jedhamu jira. Wantoonni kun guddatanii jiru. Isaan kun jabaachuun isaanii immoo dhibeen kaansarii yeroo ammaa parsantiin 66 ol guutummaa guutuutti fayyisuu hin danda'amu akka addunyaatti. 66 ol? 6 ol guutummaa guutuutti fayyisuu hin danda'ama. Kanneen hafan immoo umurii isaanii dheeressuun hin danda'ama. Akkasumas immoo haala jiruuf jireenya isaanii fooyyessuun hin danda'ama. Dhibeen kaansarii garmalee kan nama miidhu waan ta'eef. Egaa akka osoo kun ta'ee jiruuti biyya keenyatti garuu namoonni yaalumsa kana argachuudhaaf daandii fagoo deemaniitu dhufu. Baasii baay'ee baasaniitu dhufu. Yeroo hospitaala keenya gahan sakatta'insa dhibee isaaniitiif dabalama waan kennamuufi raajiyaan ta'uu danda'a, dhiiga ilaaluudhaan ta'uu danda'a, kanneen biroos ta'uu danda'a. Kun yeroo baay'ee dabala. Edda baramee booda sadarkaan isaas gosti dhibees edda baramee booda immoo namni isaan dura galmaa'ee jiru waan jiruuf eeggachuu qabu. Osoo fakkeenya si fudhattee qoricha keemooteraappii jedhamu argachuudhaaf yoo xiqqaate 6 eeguun irraa eegama. Dhibee cararaa immoo argachuudhaaf yoo xiqqaate 16 eeguutu irraa eegama. Jiruun isaatu yookaan umuriin isaa dhukkuu sanaan turuyyuu sanaa gadi ta'uu danda'a. Sanaa gadi. Egaa dhibeen kaansarii inni guddaa yeroodhaan yaaluu barbaada. Amma parsantii 66 fayyisuun hin danda'ama kan jennu yeroodhaan argannee yaaluun yoo danda'amedha. Osoo kun ta'ee jiruuti garuu waan yeroodhaan hin yaalleef sadarkaan isaa daddafeetu guddata. Kaansarii jechuun amalumaan seelonni seeraan ala wal horu. Kanaaf yeroo kennan yoo ta'e wal horaa deemu jechuudha. Wal horaa deemanii sadarkaan isaanii guddata bakka inni bakka tokko jiru bakka biraa deemee bittinnaa sun immoo fayyisuudhaaf rakkisaa ta'aa deema. Al tokkotti dhufna. Hello.
Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Fayyaa jirtanii? Fayyaadha. Walaabaan rubee hakimoota keenya wal bala. Amaan boordaati shaashamannee irraa gara addaan jala jite televezyiinii ishee argaa cufinaan jettanii akkasuma. Walii galee garuu Cufeera. sirriitti asii akka argaa jirullee akka beektu barbaanneeti sajiin. Nuyi ni argina waan hin argine seetanii. Hayyee gaafii keenya sanitti fufi. Amaan eenyu jette? Amaan boordaati shaashamannee irraa. Hayyee shaashamannee irraa. Gaafii kiyyaa. Hayyee itti fufi. Gaafii kiyyaa gizee tokko haati fakkeenyaaf HIV ishee yoo qabaatte. Daa'imni ammoo naqaa gizee dhalatutu jira. Inni ammoo maal ta'e tokko ammoo akkasumaan dhibee waliin dhalata. Gaafiin lammaffaan ammoo fakkeenyaaf gizee roobni roobu. Gizee baay'ee gunfatu nama fixa qofaan beektanii. Gunfaan nama hundaayyuu fixa maal inni sababbiin isaa maal ta'eeti. Isuma gaafachuufi. Hayyee har'a dhukkuba daddarboon ta'an irratti madatarra. Eega jettee dhukkuba daddarboo keessaayis nu makteetta. Sajiin amaan baay'ees galateeffannaa si'a lamaan nu bilbilte. Galatoomi si deebi'a. Hayyee. Tole egaa hordoftoota keenya har'a waa'ee dhukkuba daddarboon ta'anii kanneen akka dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa kana malees dhukkuba kaansarii yeroo ammaa kana haala jiruu keenyaan wal qabsiisuudhaan yookaan wal qabachuudhaan baay'ee tatamsiisa isaa beekamaatiin jiru akkasumas qorannoon irra ga'uun waan danda'ameef hubannoon hawaasaas waan dabaleef hammi dhukkuba kaansarii baay'ee sodaachisaa waan ta'e irratti hakimoota lamaan Dooktar Soolanii Baqqalaatiif akkasumas Dooktar Jilchaa Dirribii waldaa hakimoota Oromiyaa irraa iddoo kanatti affeeruudhaan mariisaatiin jirra jechuudha. Tolimii gaafiiwwan hedduu kan jiran. Kanaaf waa'ee wal'aansaatii waa'ee dhukkuba kaansarii irratti Dooktar Jilchaan kan yaada kaasisaa ture. Dhukkubicha beekuun yeroo barbaadaa, beekanis wal'aanuun yeroo barbaadaa, wal'aanuudhaafis iddoo barbaadaa, iddoonis haala gahaa ta'een jiraachuu barbaadaa kan jedhu. Kanaaf mee maaltu furmaata ree amma fuuldurattis itti deemna waan ta'eef wanti jiruudhaan wal qabachuun kun hin jira. Namni konkolaataa malee jedhaara. Inuma amma konkolaatas dhiisee xiyyaara malee jechuus jalqabeera biyya keessa. Kanaafuu mee maaltu fallaree? Fala jedheen kan dhiyeessine egaa har'a isaas kan itti dhiyaanne dhibeewwan daddarboon ta'e tokkoon gadi fageenyaan kaasuun yeroo barbaada. Sana kaasuun hin danda'ama. Sagantaan kunis yeroo yeroon kan dhiyaatu waan ta'eef tokkoon isaanii bal'inaan kan haasofnu jedheen abdadha. Akka heeroo Dooktar OBN'tti jechuudha. Akka walii galaatti garuu dhibeewwan daddarboo hin taane ittisuun hin danda'ama. Kanaafuu gaba ummataatiin uummanni maal gochuu qaba kan jedhu gama tokkoon ilaaluun barbaachisaadha. Gama biraatiin dhibeewwan kun edda osoo hin uumamin egaa uummanni ittisuu waan danda'uuf gorsa keenya uummataaf haala kanaatiin kennuu barbaanna. Gama lammaffaatiin edda uumame booda immoo yaaluun barbaachisaadha. Yaaluudhaaf ammas uummanni fedhii qabaatee gara mana wal'aansaatti deemuu danda'u qaba. Yeroo mana wal'aansaa deemu immoo qaamni isa laallatu mootummaan akkasumas beektonni fayyaa yaaluu danda'u qabu. Kanaafuu beektota fayyaarraa akkasumas seektara kana kan hogganu ministeera fayyaa yookaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa akka waliigalaatti immoo mootummaa biyya kanarraa maaltu eegamaa kan jedhu kaasuun ni danda'ama. Akka waliigalaatti dhibeewwan daddarboo hin taane kan waan isaan fakkeessu haalli jiruuf jireenya namootaa geeddaramaa dhufuudhaa kan dhufanidha. Baay'inaan dhibeewwan kun maalirraa ka'u yoo jennee ilaalle amaloota akka sigaara xuxurraa madduu ni danda'u. Alkoolii fudhachuu irra jireessa immoo baay'isuudhaan dhufuu ni danda'u. Amaloota kanneen tokkos akka caatii qabuus dhibeewwan akkasii wajjin hariiroo akka qabu qorannoon amma hojjetamaa jiran mul'isaa ni jiru. Ispoortii hojjechuu dhiisuudhaan ni dhufu. Nyaata madaalamaa hin taane fudhachuudhaan keessaayyuu nyaatawwan faattii baay'inaan qaban cooma ta'an coomaaf keessaa qaban fudhachuudhaan akkuma dirrama namni tokko nu gaafates nyaata sukkaara of keessaa qaban baay'isuudhaan maaliif nyaanni sukkaara of keessaa qabu yeroo qaama keessa galu
gara faattiitti of geeddara dafeetu ulfaatina namaa dafee dabaluudhaan ni beekama nyaatni sukkaara of keessaa qaban. Kanaafuu nyaata fayyummaa qaban kan akka muduraa fi fuduraa nyaachuu dhiisnee nyaatawwan akka foonii dhadhaa yookaan waan akkasii of keessaa qaban baay'isuudhaan dhibeewwan kan ni dhufu. Kana malees immoo haalli jiruuf jireenya keenya akka diirama kee namoonni baay'een yeroo ammaa kana miillaan deemu. Namoonni dur ispoortii hojjechuu baatanii malee hojiiwwan ciccimaa waan hojjetaniif qaamni isaanii yeroo baay'ee ispoortii akka hojjetutti ilaaluun ni danda'ama. Yeroo ammaa kana garuu haalli jireenya namaa teekinooloojiitti irratti hundaa waan dhufeef qaamni namoota ispoortii hojjechaa hin jiru. Qonna irraa jalqabnee ilaaluu ni dandeenya. Gara magaalaatti yeroo dandeenyu waan hunduyyuu elektirooniksiidhaan yookaan immoo meeshaawwan ammayyaa ta'an hojjetamaa jira. Deemsee lolaan akkuma diiramatti namni miillaan deemuu isiitu jira. Daandii gabaabaa taaksiidhaan yookaan konkolaataa isaatiin deema. Gamoowwan keessallee miillaan socho'uun hin jiru. Liiftii ta'etu jira. Haalli jiruuf jireenya keenya martuu wanta ulfaatina qaama keenya dabalu sochii qaama keenya hir'isuutiin guutamaa jira. Wantoonni kun immoo dhibee onnee isaa jennu dhibee ujummoo dhiigaa kan sukkaaraa isaa jennu dhiibbaa dhiigaa kan kaansarii kanneen biroo wantoota dabalanidha. Kanaafuu uummanni haalli jireenyaaf jiruuf jireenya isaa rakkoowwan inni hin beekne dhibeeta ciccimaa ta'anitti isaan fidaa waan jiruuf wantoonni kun immoo haala salphaatiin ittisuu waan danda'amuuf amala akkasii horachuu akka danda'udha. Gorsi keenya inni guddaa dhibeen tokko uumamuu isaatiin dura ittisuun hunda waan caaluuf uummanni keenya kana baree jiruuf jireenya isaa keessatti guyyaa guyyaa socho'uu danda'u qaba. Dirqama manneen gurguddaa ispoortiitti hojjetamu hin barbaachisu. Mana keessatti socho'uu ni danda'a, bakka hojiitti socho'uu ni danda'a, nyaata inni fudhatu irratti xiyyeeffannaadhaan hojjechuu ni danda'a. Amaloota inni qabu irratti xiyyeeffannaadhaan hojjetee kan hambisu akka sigaaratu hambisuu ni danda'a. Tokko tokko wantoonni hin beekne illee ni jiru. Fakkeenyaaf dhibeen sombaa garmalee lubbuu namaa galaafachaa jiru, haadholii keenya galaafachaa jiru, sigaara hin tuutiin malee aara mana keessaatiin ukkaanfamanii jiraatu. Bara jireenya isaanii guutuu jechuudha. Aarri mana keessaa yeroo hundaa galee rakkoo uumaa jira. Akkasumas gara baadiyyaatti deemnee yeroo ilaallu qotee bultoonni keenya keemikaalota garaagaraa ni fayyadamu kan akka qoricha aramaa. Yeroo qoricha aramaa kana fayyadaman biyyoota gurguddatanitti yeroo ilaallu of eeggannoo cimaa adeemsisu akka nama meeshaa niwukileera sochoosutti uffannaa cimaa uffataniitu ija isaanii, fuula isaanii, qaama isaanii guutuu uffataniitu hojii kana kan hojjetan. Namoonni keenya garuu wanta qoricha aramaa irratti barreeffame hin dubbisani. Callisaniuma isuma tuttuqu isuma biifu. Of eeggannoo adeemsisu hin jiru. Garuu beekaan keenyallee beeka kan jennu miti wanna inni ulaagaan jedhu sana guutuu dhiisee warruma qonnaan bulaa sana hin dubbisne wajjin kan biifutu jira. Kuni hoo kunniinis rakkinni akka ta'edha amma. Ilaalcha hundaati jechuudha. Namni barateellee wanta fayyaa wajjin wal qabate rakkoonni uumu xiinxaluutu irraa eegama. Dhibeewwan daddarboo hin taane akka dhiboota daddarban miti. Dhibeewwan daddarban iddoo uumamanii salphaatti to'achuu hin danda'amu. Dhibeewwan daddarboo hin taane garuu takkaa uumamnaan yaalanii fayyisuun salphaa miti. Baasii guddaa barbaada. Yeroo dheeraa barbaada. Takka immoo yaaltees fayyisiisuu dandeessa. Sadarkaan isaanii dafeetu ol guddata. Rakkoo biraattis of geeddaruu danda'a. Kanaaf rakkooniin kanaatiin uumaman cimaa waan ta'aniif haala salphaatti ittisuu waan danda'amuuf kana ilaalla. Gama mootummaatiin gabaabsee tokko itti dhufna. Gama hayyootaaf gama mootummaa kan jedhu. Inumaayyuu qaroominni jiruu salphisaa jechuudhaan akka qaroominnatti hawaasni fudhateetiin jedhu. Inumaa mana keessayyuu liiftiidhaan sosocho'uu jalqabaniiru. Kanarratti mee gama hawaasaatiin asiin dura waan kaasas jira. Lallaafaan akkasuma wantootni mimmi'aan nyaachuun kun dhukkuba sukkaaraatiif madda ta'innaa kan jedhanii gaafatanis jira. Kanuma wal qabsiisuudhaan qaroominni jiruu salphisaa jechuun callisaniituma ta'aniituma elektirooniksiidhaan akkuma amma dooktar jedhe sana nyaachuudhaan dhukkuba ofitti bituudhaan moo maali salphisuun kun? Tole baay'ee galatoomii qaroominni akkaataa itti qabnuuf itti bulchinu duukaa beekuun barbaachisa. Sanatu tanqataasiin jechuufin addunyaa kana irratti amma ce'umsa sadiitu jira. Tokko demographic transition kan nuti jennu jira. Akkas jechuun baay'inni namoota dhalatanii fi namoota du'aa jiranii addunyaa kana irratti maal fakkaata gaafa jettu biyyoonni guddatan baay'een isaanii umuriin namni tokko jiraatu garmalee dheerataa jira. Hamma umuriin jireenya nama tokkoo dheerataa deemu dhibeewwan amma jennu kun dhibeewwan daddarboo hin taane kun duukaa dabalaa deemu.
Biyya keenya keessatti life expectancy keenya ol dabalee jira akka gabaasaa ministeera eegumsa fayyaatti. Akka jechuun maal jechuudha? Namni tokko umurii inni jiraatu naannoo 64-65 keessa galeera. Akkas jechuun maal jechuudha? Dhibeewwan kun gara umurii gara dullumaatti baay'ee dabalaa waan deemanii fi namoota kanaaf haala mijeessuun dirqama ta'a jechuudha. Haala wal'aansa isaanii, haala eegumsa isaanii ittiin tajaajilamanii mijeessuu barbaachisaa jechuudha. Inni lammaffaan ce'umsi lammaffaan epidemioloojii tiraansiishinii waan hin jirne jira. Akkas jechuun dhibeewwan daddarboo ta'an gara dhibee qancarootti ce'uu jechuudha. Akkama yookaan immoo dhibee daddarboo hin taanetti ce'uu jechuudha. Sammaa haasaa jiru kun. Kun wal qabatu. Gaafa dhibeen daddarboo ta'anii gaafa dimoogiraafii tiraansiishiniin keenya fooyya'aa deemu yookaan immoo gaafa umuriin namni tokko jiraatu dabalaa gaafa deemu dhibeewwan daddarboo hin taane kun duukaa dabalaa deemu jechuudha. Inni sadaffaan waan ammatti kaasteef inni sanatti sii dhufaa jira. Inni sadaffaan nutritional tiraansiishinii waan hin jennu jira. Akkas jechuun haalli nyaata keenyaa haalli nuti ittiin nyaata keenya qopheeffannu itti fayyadamnu kun maalirraa akka qopheeffannu maal akka nyaannu kuni gara kanaan dura ture irraati gara ammayyummaatti akkuma sila jenne ce'aa jira. Maal baay'isuu jalqabne nyaatota mi'aawoo dhugaatii baay'ee mi'aayina garmalee qaban sukkaara garmalee of keessaa qaban fayyadamuu jalqabne jechuudha. Kun akkuma Dr. Jilchaan amma kaase gara coomaatti kuufamuudhaaf haala mijataa qabu nanna keenya keessatti. Kun immoo kolestiroolii dhibeewwan nuun jennu jira. Amma hiddoota dhiigaa yookaan ujummoo dhiigaa keessatti kuufamanii yaa'insa dhiiga ujummoo keessaa irratti danqaa kan ta'uu danda'an jiru. Onnee keessatti sammuu keessatti kun dhibee guddaa fidu keessumaati. Kanaaf sanarraa of eeguun barbaachisaadha. Wanti mi'aan keessumaa amma daa'ima maaliin sossobu keekiin sossobu amma seen akkas jalqaban. Daa'ima wantoota mi'aawoo akkasiitiin karameellaadhaan waan biraatiin sossobu. Kun rakkina qabaa namni keenya beekee irraa of eeguun barbaachisaadha jechuudha. Akkuma namni maamilli keenya shawaa kaabaatii kaasee kaaduuni wantoonni mi'aawoon akkasii kun eeggatamuu barbaachisu jechuudha. Wanti rakkisaan kanaa wajjiniin wal qabatu namoonni keenya amma waan kaansarii addana dhufuu gaafata. Xiqqoolambasaa dhufuu barbaachisa. Namni keenya afaan inni dubbatu afaan naannoo kanaa hin beeku, aadaa naannoo kanaa hin beeku, dinagdeedhaan gabbu'aadha waan as keessatti ittiin gidirfamuu fi ittiin beellama eegee deddeebi'u kanatti danqaa baay'ee qaba. Achumatti kan yaalamuu danda'amu sukkaarra amma buufata fayyaatti yaaluu dandeessa. Buufata fayyaatti hordofuu dandeessa. Akkaataan ogeessi keenyattiin namootni kun yeroo hordofan itti kunuunsaa deemu waan fooyya'uu qabu tokko tokko qaba. Akkaataatti namoonni dhibee kana qabanis itti hordoffii kana gaafa godhan gorsa ogeessi isaaniif laatu nyaataa wajjin wal qabatee sochii qaamaa wajjin wal qabatee sochii qaamaa akkuma amma Dr. Jilchaan kaase jiimii bitannee mana keessatti socho'uu miti finyoo utaaluun sochii qaamaati hojiinuma daqiiqaa 30 guyyaatti torban keessaa xinnaate guyyaa 3-5 sochii miillaa goone akkas jechuun torbanitti daqiiqaa 150 miillaan socho'uudhaaf haala yoo mijeeffanne kun sochii qaamaa keessatti lakkaa'amaa jechuudha. Kun barbaachisaadha. Haala nyaata keenyaa waan cooma ta'e irraa of eeggachuu barbaachisa. Akkuma amma jenne waan mi'aa irraa of eeggachuu barbaachisa. Amma zayitiin tokko tokko sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasaa irraa ilaaltan yoo ta'e yeroo tokko tokko elektiroonik miidiyaa kana irratti isin darba. Kolestiroolii baay'ee waan of keessaa qabaniif biyya keenya keessatti baay'inaan gurguramaa iyyuu haa turan malee kolestiroolii baay'ee waan of keessaa qabaniif amma gabaarraa hanqifamaniiru yookaan immoo dhorkamaniiru. Namoonni keenya ammayyuu sanuma fayyadamaa jiru. Kolestiroolii qophaa kallattiidhaan qophaa'aa ta'e nanna keenya keessatti fudhachaa jirra jechuudha. Kuni amma taatatamanii kuufama fayyaadhaaf miidhaa guddaa qaba. Keessumaa ujummoo dhiigaa irratti rakkoo olaanaa qaba. Wanti ujummoo dhiigaa wajjin wal qabatu immoo onnee wajjin wal qabata. Kanaaf sukkaara wajjin wal qabata, dhiibboo dhiigaa wajjin wal qabata. Kanaaf kanarratti eeggannaa guddaadha wanti barbaachisu. Wanti sanyiin kaase jechuun tuqee darbuuf sanyii utuu hin taane marsiimoo shawaa lixaarraa kan inni kaase baakkoorraa sanyiin darbuu waan jedhu carraan hortee keessaa akkoorraa kaakaarraa yookaan abbaarraa adaadaarraa haadharraa carraan jenetik inheritaansii yookaan immoo sanyiidhaan darbuu carraansaa gadi bu'aadha garuu jira. Harmeen tokko yeroo sukkaara qabdu daa'imni isheen garaa keessatti baattu sun sukkaara qabatee dhalata jechuu miti. Isa kan akkasitti beekuun akkasitti hubachuun barbaachisaadha. Daa'imni kun sukkaararraa walabuma ta'eetii dhalachuu mala ulfaatinni isaa ol ka'uu danda'a. Garuu namoonni akkasii hordoffii barbaadu. Gara fuulduraatti hortee keessaati wanti kun waan jiruu fi eeggannaadhaa fi hordoffiitu barbaachisaa ta'a. Carraan dhukkuba kana godhachuu namoota kaan biroo irraa waan olaanaa ta'ee fi of eeggannoo hatattamaa barbaachisa. Hatattamaan barbaachisu kun immoo jalqabatti dhukkubni kun sirra odoo baay'ee miinee yoo dhufanii jedhan to'achuunis ni danda'amaadha. Akka kana ittisni sadarkaa tokkoffaan primary prevention keenya kana.
warra risk factor yookaan immoo wantoota kana fiduu danda'an namootni irra caalmaatti xiyyeeffannoo barbaachisan jiru. Akka sagantaatti dhibeewwan daddarboo hin taane kuni waan inni qabxiiwwan 9 jiran keessaa tokko maal jedhaa sagantaa yookaan immoo pirinsipilii qajeeltoottiin kana hoogganan keessaati warri ministirii of heelzii waa tokko kaasu namoota gaafa hordofnu gaafa tajaajila kana laannuuf warra risk factorii kana qaban duwwaa miti. Warri kaanis kana turanii oolanii bulanii qabaachuu danda'u. Kanaaf hawaasni akka waliigalaatti deebi'ee warri rakkoo kana qabatu jedhanii hortee keessa rakkoo kana kan qaban sochiin qaamaa isaanii gadi bu'aa kan ta'e kun Hello. Akkam jirtu fayyaadha? Fayyaadha sagalee keessan ol qabadhaati? Walaa barru eenyu jennu? Hayyee. Hayyee baga argattee amma baay'ee namoota hedduutu bilbila. Kuni sagantaa keessan sagantaa itti hirmaattanii irratti haasoftanii. Dr. Solan Baqqalaa pirezidaantii waldaa hakimoota Oromiyaa irraa iddoo kanatti affeereera. Jilchaa Dirribii immoo barreessaa waldaa kanaati. Akkasumas dhukkuboota daddarboon taane irratti dhukkuboota kanneen akka sukkaaraa, dhiibbaa dhiigaa, dhukkuboota kansarii kanneen irratti mari'ataara. Mee gaafii keessan kaasaa? Nayyeen? Fakkeenya amma yeroo inni biyya yeroo biiraan gosa na ufaamsa biiraan gosa na ufaamsa akka waan jechuun dhimma Itoophiyaatti bakka itti nangara bakka fakkaata maal irraa namni akka mormaa itti naguutan maalla. Hammam ture sirra? Amma namni itti dhaalee bakka alafaan naguutan. Goodda irraa ogguu ol baatu si dadhabsiisa? Goodda si dadhabda? Yeroo hojjetu hojii dadhabu. Laphee irratti akka waa baattee wanti si ulfaatu jira? Umriin keessan meeqa? Umriin keenya 30. Asiin dur mana yaalaa deemtaniittanii? Yaalantanii maal isiniin jedhan? Waan tokko namni jedhe cungaara naan jedha yeroo sanii. Maal inni? Cungaara naan jedha yeroo sanii. Cungaara isiniin jedhan? Gubaa laphee irraa qabdu? Yeroo nyaata nyaattammoo ogguu nyaata osoo nyaanne turtan gubaan kun isin guba? Yeroo maan fiigu malee ani yeroo biraatti walitti naqatee. Yeroo fiigdan? Ammallee garaacha irratti. Dhiibbaa agartee gara laphee kanaa irratti. Ukkaan irra kana qaba. Isin ukkaamsee egguu laphee kana isin dhukkubu? Hayyee asiin dura dhukkuba infekshinii qabdu yookaan dhukkuba tasiiboo kana yookaan dhukkuba dhukkubsattanii fayyitanii beektu? Asiin dura dhukkubsattanii mana yaalaa dhattanii infekshinii isin jedhanii beeku? Hin beektan. Hayyee mee hamma isinirraa hubanneerraa gorsa isiniif kennina. Ulfaadhaa? Hayyee. Kanaafuu qaroominni jiruu salphisa jechuun qaroominaan teekinooloojiitti fayyadamuun akkasumas qaroominaan jiruu isaanii salphisanii itti fayyadamuun gaarii ta'e qaroominaan immoo dhukkuba ofitti bituun qaroomina osoo hin taane doofummaadha. Akkanaa mitiree kanaafuu kuni hafuu qabaa yoo bakka sochuu qabnutti sochuu qabna bakka itti haakimni keenya nu gorse immoo irraa eegamuu qabnaadha. Kana kaayoon keenyaa irratti. Kana malees immoo haakimoonni Oromiyaa haakimoota biroo wajjin ta'uudhaan haakimoota biyyattii wajjin akkasumas haakimoota addunyaa jiran wajjin aadaa hawaasa kana akkamiin jijjiiruu danda'ama. Asiin dura jedhameera. Aadaa keenya waa sadiin dhukkuboota jijjiirree jirra. Dr. Solaan akka nutti himetti mee haakimoonni hoo mee maal yaadu? Asiin dura waa jettanittan waa sadiin jijjiiramaa jira jettanittan haakimoonni hoo jiruu hawaasaa kana jijjiiruu keessatti addunyaan akka iddoo kana qabattuuf namoota muraasatu fakkeenya ta'eeti yookaan moodelii ta'eeti. Haakimoonni Oromiyaa hoo waan kana irratti maal jettu? Aadaa hawaasa kanaa jijjiirtanii fooyyessaa taasisuudhaaf. Ulfaadhu wanti jijjiiramuu malu waan baay'eetu jira. Waan qaroominaati kaafteerraan fakkeenya tokko siimee gara sanatti dhufaa. Warri Jaappaan umurii dheeraa jiraachuudhaan beekamu addunyaa kanarraa. Maaliif akkas ta'ee seerota duubee isaa gaafa laaltu
wanti adda isaan godhu tokko jira. Waan sochii qaamaa wajjin wal qabatu kana biyya sanatti qo'uu isaan hin jiru. Namni kamiyyuu sochii qaamaa godha. Hadulloomu umurii kamiin keessa yoo jiraatu sochii qaamaa miillaan deemu. Inni lammaffaan haala nyaata isaanii tolfataniiru. Mootummaan biyya sanaas ogeessi fayyaa biyya sana keessa jirus waa'ee fayyaa uummata sanaatiif dhamahee hojjechaa jira waan kanarratti. Wanti dubbannu kun waan salphaa miti. Akkuma amma Dr. Jilchaan kaasee dhibee kana wal'aanuu fi ittisuu gaafa wal bira qabdu baasii sanatti baastu lachuusaa gaafa wal bira qabdu ittisuu isaati irra salphaadha. Humna namaa barbaachisu gaafa laaltu beekumsa nama barbaachisu gaafa laaltu qindoomina sana gaafa laaltu actually qindoomina illee suma ittisuu kanatu akkuma sanaa wanni qaba. Kanatu irra gatii salphaaf dhamaatii salphaa gaafata ittisuu kanatu jechuudha. Kanaaf sana irratti xiyyeeffachuu barbaachisa. Biyyoonni akkas guddina akkasii qaban kun naannoo amma waggaa 78 jiraatu dhukkuba malee. Dhukkuba wajjin isa jiraattu lakkaa'ama miti. Life expectancy gaafa lakkoofnu namni tokko fayyaasaa ba'ee galuu oomishachuun nagaatti jiraachuu sana danda'utu lakkaa'ama. Biyya Jaappaanitti kanatu beekamaadha. Waan amala biyya kanaa hordofuun waan hin danda'amneef hin jiru. Hin danda'ama. Eenyurraa akka tammaatti waldaan hakiimota Oromiyaa Oromoo keessatti keessumaa ijaaramuun waan beekumsaa ijaarta gaafa nama ijaartu. Ogummaa ijaarta, muuxannoo ijaarta, dandeettii ijaarta. Nama keessa sanatu jira waan ta'eef. Waldaan hakiimota Oromiyaa kanaaf iddoo tokkotti gurmaa'ee akkuma Dr. Jilchaan silaa eeraa ture waan ogummaa fi ogeessaa wajjin wal qabatu akkuma jirutti ta'ee wanti tajaajila. Amma Dr. Jilchaan kaasaa ture tajaajilli keenya qulqullina inni qabu iyyuu haasa'uurra waliin gahiinsa inni qabu qaqqabamummaa inni qabu gaafa ilaaltu wantoonni baay'een jiru hanqinoonni baay'een. Kanaaf isa kana irratti qaama dhimma kana ilaallatu wajjin hojjechuudhaaf ijaarame waldaan hakiimota Oromiyaa ogeessota achi keessa jira hakiimota achi keessa jira. Hakiimonni kun rakkoo amma kaasaa jirru kana to'achuu keessatti ga'een isaanii maal ta'uu qaba isa jedhu naa kaaftee iddoo jirutti hakiimni biyya keessas haa ta'u biyya alaa achirraati gurmoomne kana keessa kan hin jirru iddoo jirrutti tajaajila uummanni barbaadu daddarboos haa ta'u dhukkuba daddarboon taane dhukkuba kan biraas haa ta'u uummanni kun gaafa si bira dhufu waa barbaadee dhufa. Waan ati kiisii baastee laattu miti. Beekumsa sammuu kee keessa jiruun waan ati tajaajiltu sirkaa barbaada. Akkaataan itti tajaajilamu eeggannaa inni gochuu qabu tokko lamaan kaastee wajjiniin yeroo kee fudhattee xinnoo naannoo keenyatti rakkinni jiru baay'ina tajaajilamaatu baay'eedha. Kanaaf ogeessi yeroo hin qabu. Sanas haa ta'u garuu yeroo qabnurraati beekuu qaba namni dhibeessa. Gaafa beeku akkamitti akka eeggatu beeka. Akkamittiin maalirraa akka of qusachuu qabu beeka. Kanaaf ogeessonni yookaan hakiimonni keenya tokko lamaanii rakkoon kun maalirraa akka dhufu. Akkamittiin ittisuun akka danda'amu achi keessatti gahee ba'uun isaanii tokko. Inni lammaffaan kanuma hojiirra oolchuudhaaf amma nuni yeroo dhiyoo keessatti magaalaa Adaamaa irratti sagantaa qopheessinee jirra. Health promotioniidhaaf. Akka jechuun dhaadhessuu barbaachisa waa'ee fayyummaa kana. Dorgommii biskileetaatii fi miillaan deemuu sagantaa akkasii qopheeffannee jirra. Sagantaa sana irratti kana barsiifna. Namoonni maalirraa of eeggachuu akka qaban guyyaa guyyaatti sochiin isaanii maal ta'u akka isarra jiraatu bakka irrattis akkasittiin hubachiifnaa jechuudha. Isa kutaa wal'aansaa yookaan immoo hospitaala buufata fayyaa yookaan immoo kiliinika keessatti tajaajilu duwwaa miti. Kanaaf ogeessonni hakiimota keenyarraa wanti eegamu akkaataa namni keenyatti tajaajila barbaadu nu bira dhufe sana hubannee tajaajila kana kennuudhaaf barnoota kennuu keessatti immoo warra tajaajila barnoota fayyaa kennanitti hidhannee isaanii wajjiniin waa'ee fayyummaa uummata keenyaa kanarratti xiyyeeffannoodhaan hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Biyya keenyatu baasii garmaleetiif saaxiluuf deema. Wanti kun waggoottan muraasa dhuftu keessatti dhibeewwan kun garmalee humnaa ol waan baay'atanii fi silayyuu humni dinagdee biyya keenyaa amma nurraa eegamu waan hin taaneef dabalatammoo waan kana ofitti fiduurra ittisuurratti mootummaanis haa ta'u hakiimonni ogeeyyiin fayyaa kanarratti hojjechuun barbaachisaadha jechuun barbaada. Tole Dr. Solanitti booda gaafiiwwan amaan gaafatee fi gaafiiwwan amma gaafatan keenya gaafates itti dhufna. Mee ani dhukkuboota kansariidhaan wal qabsiisnee waldaan hakiimota Oromiyaatiif kansariidhaan wal qabatee waan gaafataniif akkasumas hakiimonni mee xiiqiidhaan qulqullina fayyaa kana qaqqabsiisuu keessatti maal gochuu qaban? Daqiiqaa muraasa qabna waan ta'eef. Kana egaa ittisuma waa'ee uummataa haasofne irraa amma gara mootummaatti deemuu barbaada. Akka
waldaan fayyaa addunyaa yookaan WHO World Health Organization at least biyyoota guddachaa jiran jedhee kaasutti baay'ina uummata miliyoona tokkootiif maashiniin cararii tokko ni barbaachisa. Kana jechuun uummanni Oromoo miliyoona 40 ol ta'a jedhameetu yaadame yeroo ammaa kana jechuudha. Waggootni baay'ee darbanii kanaafuu 40 ol barbaadnaa jechuudha. Oromiyaa keessatti 40 olti barbaachisa. Akka biyyattii keenyatti garuu tokkotu jira. Kaka'umsa xiqqoo horameetiin gara bakka jaatti wanta sana banuudhaaf yaadni jira. Innis waggaa 3 irraa kan himame waggaa 2 keessatti dhumata baay'eetii agarra. Waggaa baay'ee fudhateetu jira. Keemooteraappii immoo kennuudhaaf haga maashinicha qaala'aa miti ni danda'ama. Hospitaala kamittuu hospitaala jeneraal hospitaala yookaan immoo hospitaala zoonii irra jiranitti jalqabsiisuun ni danda'ama. Kana muuxannoo Itoophiyaa keessatti naannoleen biraa gochaa jiranitti arguun ni danda'ama. Ani naannolee biraa keessatti ji'a tokkodhaaf deddeemee hojjetee ni beeka. Keemooteraappii ni kenna. Asuma ji'a tokkoof kontiraatumaan nu waamanii nu qacaranii akka kennu gochaa jiru. Kanaafuu naannoo tokko keessatti bakka 3-4tti kennama. Maqaa kaasuun fakkeenya kaasuunis ni danda'ama yoo barbaadame. Akka naannoo Oromiyaatti yoo ilaalte namni Dambidolloo irraa kaansarii haa dhukkubsatu. Ji'a 16 osoo eeggatu baay'inaan ni du'a. Kan jiraates yeroo dhufu sadarkaan carraan yaalamuu darbeetu dhufa. Keemooteraappii argachuudhaaf garuu ji'a 4 eeguun isaan barbaachisu. Namni Dambidolloo irraa dhukkubsate Dambidollootti yoo baay'eetti Naqamteetti yookaan Gimbiitti kennuu ni danda'ama. Akkasumas namni Shaashamanneetti dhukkubsate yookaan immoo namni Gujii Boorana keessatti dhukkubsate dirqama Finfinnee dhufee ji'a 4 eeguun irraan eegamu. Shaashamanneetti kennuu ni danda'ama, bakka biraatti kennuu ni danda'ama. Inni Harareetti dhukkubsates, inni Harargee keessatti dhukkubsates dirqama asfuun qabu. Haramayaatti kennuu ni danda'ama. Inni Ilbaaboritti dhukkubsate dirqama. Kan ilaalaa oollu garuu namni hunduu as dhufa. Inni kan naannoo isaarraa keemooteraapiif gara Finfinneetti akka dhufne gochaa jira. Kana sirriitti hojjechaa jiru. Inni naannoo Oromiyaa garuu bakka tokkotti jalqabuu ni danda'ama. Dhiyeenya amma Adaamaatti jalqabamee kun waa gaariidha. At least keemooteraappii jalqabuudhaaf waa salphaatiin jalqabsiisuu ni danda'ama. Ambootti, Naqamteetti, Jimmaatti, Mattuutti, Shaashamanneetti osoo jalqabsiisuun danda'ame keemooteraappii kennaa sadarkaa dhibichaa to'achaa yookaan gad-xiqqeessaa tokko immoo keemooteraappii qofas kan fayyan ni jiru. Sana gochaa sadarkaa carraa barbaadan immoo sanatti geessisuun ni danda'ama. Kanaafuu akka waldaa hakimoota Oromiyaatti kun akka barbaachisu biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti gooneerraa kaasneerraa yeroo waliin haasofne isaanillee kan yaada kana fudhatanii qophiidhaan hojjechuudhaaf kaayyeffachaa akka jiru garuu hojii galuudhaaf xiqqoo dafanii galaa hin jiranii. Maashina fiduudhaanis yoo ta'e inni danda'ama. Osoo biyya keenya asii fudhatte dhuunfaadhaan qofa maashiniin cararii 4 jira. Dhuunfaadhaan qofa. Biyyi keenya egaa baay'ina uummataatiin yeroo ilaallu akka naannoo Oromiyaa irra baay'ee jirtu. Naannoo miliyoona 45 akkasii baay'ina uummata keenyaa. Mootummaan maashinii cararii ni qaba. Akka dhuunfaatti illee geessu jira. Kanaafuu Oromiyaa baay'ina uummataa hagana qabaatee biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa akkasumas biiroo ministeera eegumsa fayyaa Itoophiyaa xiyyeeffannootti godhee wanta kana fuulduratti sirriitti hojjechuu danda'u qaba jedhee amana. Tole gaaffii keenyaanis waliin qabatu silaa HIV'n akkamiin haati takka HIV osoo hin dabarsine daa'imni tokko dhalata kun uumamaan akkaataa daa'imni haadharraa HIV ittiin fudhannetu jira. Sana malee immoo tattaaffii yookaan hakimootaatiin dabalataan akka dhukkuba HIV vaayirasiidhaan daa'imni hin dhalanne tooftaa ittiin godhan hedduutu jira. Kuni ogeessarraa hin argamu. Kuni maalirraa hiiktee akkami kan jedhu saayinsiin isaa badhaadha. Kana keessa hin deemnaa waliin qabatu waan ta'eef. Yeroo gannaa qufaanii baay'ata naannoo sanatti qulqullinni yoo jiraanne keessattuu namoonni qaqqaban yoo jiraatan harka salphaatti harkaan wal cabatuudhaan akkasumas nageenya wal fuudhan wal leenaasaan hafuura walitti daddabarsuun yookaan dhangala'oo qaama bahuu sana keessa faaluudhaan yookaan qilleensa faaluudhaan dhukkubni kun daddarbuu danda'a. Kanaaf
kan immoo gaafatan keenya dhuma irratti gaafate sanaan xumurreetiin mee maaltu hojjetamaa torbaan kana keessa kan jedhu daqiiqaa lamaan qofa sii kenna. Tole obbo Ahmed natti fakkaata waan ukkaamsuu yeroo deeman dadhabuu waan akkasii kaasu waan dursee gorsa isaanii kaasu ogeessa bira deemanii ilaalamuun isaanii barbaachisaadha. Maaliif kun dhibee onnee wajjin wal qabachuu danda'a akkuma isaan jedhan dhibee garaachaa wajjin wal qabachuu danda'a. Dhibeewwan garaachaa gara dugda duubaatti asiidiin gaafa faca'u jardi kan hin jennu jira. Isaan kun mallattoo akkasii qabaachuu danda'u. Akkuma isaan jedhan gubaa laphee qabu kanaan dura ogeessa akkasittiin jedheera. Isa sana ogeessa bira deemanii ilaalamuun isaanii gaariidha. Haala fayyummaa onnee isaaniis mirkaneeffachuun isaanii gaariidha jechuun barbaada. Kan isaanii kan saajii namaan kaasanii akkuma ati tuqxee baay'inni vaayireesii dhiiga haadhaa keessa jiru qorichaan gadi bu'eera taanaan gara daa'imaatti akka hin dabarreef haala tolchuu danda'a. Kan tarii haadharraa daa'imatti darbu immoo baay'inni vaayirasii HIVdha dhiiga keessa haadhaa keessa jiru baay'ee ta'uu danda'a. Kanaaf gara darbuu danda'a. Garaagarummaan kun baay'ina vaayirasii dhiiga haadhaa keessa jiru irratti hundaa'a. Yeroo mucaan dhalattu tajaajila laatamuu fi dhaloota booda tajaajila laatamu irratti hundaa'a waan ta'eef isa kan akkasittiin beekuun isaanii gaariidha. Wanti godhamuu qabu uummanni keenya akka waliigalaatti sochii qaamaa jala murree ammas kan dubbannu guyyaa guyyaatti sochii qaamaa hojjechuun barbaachisaadha. Miillaan deemuun gaariidha. Inni lammaffaan haala nyaata keenyaa eeggachuu barbaachisa. Waan coomarraa walaba ta'e, waan mi'eessituu adda addaa, zayita adda addaa qibaatii jedhamu kanaa wajjin waan wal qabaturraati of eeggachuun barbaachisa. Keessumaa yeroo ayyaanaa immoo dhugaatii wajjin waan wal qabatu dhugaatii xiqqeessuu yoo danda'ame immoo dhiisuu irratti. Guyyaa ayyaanaa kanaa wal qabatee. Kun xiyyeeffannoo isaan barbaachisa. Kun waan dhibee daddarboo hin taane haasofnuuf malee dhibee daddarboo ta'an irraa immoo haala qulqullina nyaata isaanii eeguun duukaa barbaachisaa akka ta'e dhaamuu barbaanna. Ogeessotarraa akkuma amma jedhe ogeessi kallattiidhaan namoota tajaajilamummaadhaaf kan isaan bira dhufan itiksii barataniin beekumsa qabaniin tajaajiluun isaanii barbaachisaadha. Mootummaan kallattiidhaan poolisii fayyaa keessatti waa'een dhibee daddarboo hin taane kun xiyyeeffannoo barbaachisa. Kana booda sanarratti xiyyeeffannoo isa barbaachisa. Wal duukaa hojjechuudhaan warra NGOs haa ta'u qaamolee miti mootummaa warra akka keenya immoo waldaa ogeeyyii waldaa hakiimotaas haa ta'u waldaa ogeessota kanneen biroo isaanii wajjiniin ta'uudhaan kana ittisuu irratti dhamaanii hojjechuun barbaachisaadha jechuu barbaanna. Warri sigaaraa tuutan immoo yoo danda'ame dhiisuu akka danda'aniif xiyyeeffannoodhaan jala murree isaaniitti himuu barbaanna. Kanarraa kan hafee ayyaanicha ayyaana nagaa akka isaaniif ta'u ammas dhumarratti hawwii qabaannaaf. Kanaaf guyyaan Adaamatti qophii qabdan kun yoomi? Torban lamaan har'aati. Torban lamaan har'aati. Egaa dhibeewwan daddarboo hin taane kana barsiisuudhaaf waan ta'eef namni saayikila qabu kamiyyuu tiishartii qopheessaa jirra. Asillee Finfinnee irraa hakimoonni achi deeman jiru. Dhiibbaa dhiigaa namootaan ilaalla. Nama kamiyyuu dhufuu danda'e. Sukkaara dhiiga isaa keessa jiru ni ilaalla. Yoo danda'ame dhibee xiyyoo gadameessaa ilaaluudhaaf karoora qabna akka namoota argamanitti jechuudha. Dabalataa waa'ee dhibeewwan kanaa waan barsiisnuuf hakimni hunduu isteeshinii garaagaraa irratti waan hojjetuu fi torban lamaan irraa hunduu kan saayikila qabu egaa Adaamaan amala saayikilii ishee deebistee akka fiddu barbaadna. Namni baay'ee saayikila akka fayyadamu waan barbaannuuf qabatanii akka dhufan namni saayikila hin qabne immoo miilaan akka deemu barbaanna. Hayyee kana seeffachuudhaan jechuun ayyaana qillee jala bultii isaatiin qophii kana kan qopheessineef ayyaana kana yeroo kabajan machii tokko malee akkasumas wantoota qaama keessan miidhan irraa of eeguudhaan haakimoonni akkasan ergaasii dabarsanii 15 har'aa immoo namoonni carraa kan argatanii jettan akka waan kana deeggartan jechuudha barbaanna. Dr. Solan Baqqalaa Pirezidaantii Waldaa Hakimoota Oromiyaa akkasumas Dr. Jilchaa Dirribii barreessaa waldaa kanaa baay'ee isaan galateeffannaa galatoomaa ayyaana gaarii isiniin jenna. Isin hundaa isin jaallannaa kaayyoo keenya fayya buleessummaa keessaniif dhimmamuudha. Qophiin Hello Doktoraa kanarra xumura. Nama torbaaniin waa teessuu fayyaa naa ta'a.